kabajamtoota daawwattoota keenya torbaanitti yeroo maraa yeroo kana kan isin biraan geenyu qophii teenyatan marii bunaa eegalleetti jirra. Qophiin teenyatan marii bunaa akkuma torbaanota hundaattuu namoota garaagaraa isiniif dhiyeessuudhaan buna irratti marii garaagaraatu mari'atamaa waan isiniif isin barsiise yookaan immoo odeeffannoolee haaraa jennee waan qixxeeffannu torbaanitti yeroo maraa yeroo kana kan isin biraan geenyu ta'a. Kabajamtoota keenya har'aas akkuma torbaan kaanitti qophiin teenyatan marii bunaa barataa yuunivarsiitii gahee bu'aa bahii baay'ee keessa darbuudhaan kitaaba tokko maxxansuudhaan eebsiseeti kan jiru barataa Eliyaas Abdallaa Ja'awa yuunivarsiitii Haromayaa Damee Hararitti barataa kolleejjii fayyaati. Kanuma wajjin wal qabsiisee barnoota isaa cinatti immoo kitaaba kana barreessee hanga maxxansuu kana geetti jira. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya mee haalli jireenya isaa maal fakkaata eessaa ka'eetti hammaatii ga'uu danda'e waan jiru irratti turtii Eliyaas faana taasifna. Isinis amma dhuma qophii teenyaatti hordofaa faana turaatiin hin jaalladha. Hanga barattoonni kolleejjii hiriyoonni yafaan ifumaaf birri dhibbaas waliin baafnee wanni xixiqqoo waliin dhufte guddoo taate kanaaf karaadhaan maa hin maxxansine jennee gamanaan illee waliin qabne ture. Kunillee waan maxxansiisaaf barbaachisu yeroo ilaallu walitti madaalu ture. Sanboota namoota adda addaa quunnamuu jalqabne. Kana keessaa nama tokkootu nu hubatee kana hunda nu maxxansee pirezidaantii yuunivarsiitii Haromayaa Dr. Jamal Yusuf kitaaba kana maxxansiisuus eegas eebba irratti illee wantoota eebba barbaachisan irratti deeggaree milkaa'ina kanaaf qooda leencaa ta'uu jechuudha. Adeemsa irraan jira jetteeti jirta gara barnoota keetti hin dhufnu ammallee kitaaba kana keessaan baanu kaayyoon kee fuula duraa maali? Garuma barruu kana wajjin wal qabsee ogbarruu afaan Oromoo kana guddisuu irratti namoonni dhaloonni xixiqqoon kun amma hedduun argaman duratti barreessitoonni afaan Oromoo qubaan lakkaa'amaniitu jira. Dhaabaa Oyyeessaa maal jennee maqaa yaamuu hin dandeenya namoota gurguddaa kana. Namoonni garuu bakka bu'uu qaba nama tokko. Fuula duratti maal yaaddaati? An fuulduratti wanti yaadu waanuma abbootiin keenya jalqaban dhaloonni kun dammaqinaan hubatee akka irratti hojjetu godhu. Fakkeenyaaf kitaabni qubee irra barannuun qubee ammaa ani barreesse kanaan yeroo jalqabaaf barraa'e kitaaba Dr. Shimoo Rashaad Abdullee afaan Oromoo qubuma afaan Oromootu barsiisuudhaaf barreesse kitaaba furaa afaan Oromoo kan jechuudha. Kitaabni kun bara 1968 kan lakkoofsa faranjiitti biyya dura bara 1961 harkaanuu barreessanii san booda immoo boodarra Somaaliyaatti maxxansiisuu danda'anii turan jechuudha. Kana malees sheekni kitaaba biroo baay'ee barreessanii nama yeroo jalqabaatiif Quraana afaan Oromootti hiikanii Quraana hiikanii sagalee kana godhuun qofti waggaa 22 itti fudhate. Ta'us ogbarruun Oromoo gara bahaa Oromiyaatti haa dhalattu malee sadarkaan amma irra jirtuu fi gaafa dhalatte irraa hanga ammaa jirtu baay'ee gabbu'aadha. Jijjiiramni baay'ee hin jiru jechuudha. Aadaan waa barreessuu hin jiru. Aadaan waa dubbisuutis hin jiru. Kanaaf dhaloonni kun kanarratti akka xiyyeeffatu godhu jechuudha. Kana godhuuf immoo tokko mataaf yaaduu barreessuu ittiin fufaa bifa adda addaatiin kitaabota gosa kanaattis ta'e waa'ee fayyaa irratti barreessuu fuulduraaf ittiin fufaa. Kan kanarra guddaan garuu inni guddaan isuma kanaafuu utubaa ta'u barnoota irratti hojjechuudha. Dargaggoonni hawaasni bahaa Oromiyaa jiran kana fa'a barnootaan iddoo booda aanee jira. Guyyaan irraa maarcheet guyyaa shamarraniiti guyyaa dhala dubartootaati jedhama. Gama bahaa kana barnoota irraa baay'ee kaboodatti hafan dubartoota. Kanaaf hawaasnummaanuu dubartiin teenya ilaalchiif qabdu fi hawaasni illee ilaalchiisiif qabu gadhaanaadha.
kanaaf barnootatti hin jajjabeessanii yoo barnoota namni hin baranne immoo dubbisuu hin danda'u namni hin dubbifne immoo barreessuu hin danda'u kanaaf dargaggoonnis dhaloonni jiru kun gama barnootaatiin illee jabaatanii sanbooda nama barateetu gamanaas dhufuu danda'a waan ta'eef gamana akka dhufu godhu baay'ee yaada gaarii qabda. Mee gara barnoota keetitti haa deebinu barnoota fayyaa kana akkamittiin filachuu dandeesse jalqaba akkamitti dhuftee gara fayyaa seenuu kaka'umsi kee maal ture beezii wanni si kee maaltu jira ture? An barnoota fayyaa kana dhugaa wanni seeneef fedhiif osoo hin taane maqumaaf dhugaa sun yoo dubbanne maaliif yoo jettan meedisinii akka namni hawaasni haalarraa ilaaluu fi akki dhugaan biyya teenya keessa jiru xiqqoo wal madaalu garuu meedisiniin akka biyyoota biraattis akkuma biyya keenyatti kabajamaadha. Kabajaa isaatii fi wanni hawaasnis irraa eeguu fi wanta dhugaan argattoota waliin madaaluuti malee biyya teenyattis kabajamaadha ogummaa cimaadha. Ta'us ani fedhiin koo guddaan teekinooloojii irratti ture. Waa'ee akka injiinaringii takka kompiitara saayinsii waan akkanaa baradhee isa suniin bakka guddaa fedhii gootiin qabatu. Sababa kanaatiif meedisinii yoon baradhe immoo ogummaa kana nama cimaa ta'uu ni danda'a. Kanaaf jeetiin boodarra yaada kee jijjiiree stiil gaafuma sun meedisin tokkoffaa guuteetiin kompiitara saayinsii sooftiweer injiinaringii kanneen waraanaan itti aansee ture. Ta'us eegaan barnoota sun keessa seenee booda garuu hangaan yaadee ol jaalachuun jalqabe. Hangam takka kabajaa akka qabu hangam takka rispoonsibil akka taate si dagaama. Fakkeenyaaf amma qorannoo ogummaa warra ogeessota irratti eenyutu irra amanama jedhamu irratti gaafta gaggeeffamte gara warra biyyoota faranjii kana gaggeeffame warri hedduu xiqqaa amanamu warra siyaasaati. Hawaasa jechuun ogummaa keessaa jechuudha. Ogummaa jechuun dirqama amansiisuu waan jiruuf sobaanis yoo ta'e waan ta'eef. Warri hedduu amanamu garuu namni hedduu warra abbootii amantii isaa garuu abbootii amantii osoo hin taane warra ogeessa fayyaati. Amma italti dhugaa takka obboleessii irraa illee akka qaamatu garuu gaafa dhukkubsate ogeessa fayyaatti iccitii sun ni himamu. Kana malees wantummaan ati gootu deeggarsa ati namaaf gootu eega rabbiiti ati kanaaf gama kanaa namas hawaasni keenya illee booda aanee waan jiruuf eegaan seenee booda hangaan duraan yaadduran jaaladhee hin jiru. Egaa hawaasa osoo baratiin isin barsiisee kanaaf akka tajaajila gahaa kanaaf jiruutu qabna. Mee dargaggoonni akka abdii muuru jechuun jireenya keessa wanni tokko ifa namaa ta'aa dhufti. Yerooniif umriin dargaggummaa ni jirti waan baay'eedhaan dogongoruu ni jirti karaarraa maqoon ni jirti. Wanti kana dargaggootaaf mee maali jechuun akka moodeelaa tokkottidha kan inni akka dhuunfaa fayyaatti furadhu dargaggeessa hamma barruurra geessee jirta san gubbaan barataa fayyaati kana hunda wajjin wal qabsiistee dargaggoota umrii dargaggootaa keessa jiran keessumaa barnoota wajjin wal qabsiistee karaa keenya kanatti rogoota gargaraa irra maquun jira mee akkamitti ibsita kana dargaggoonni dhuguma akka jettee gara bahaa kanas keessattuu yeroo hedduu nuti waan bu'aan isaa harkaan argamu eeguma akka bahee qofa barbaanne kana lammaffaan immoo ammatti waan jirutu garuu bakka guddaa ga'uun waan guyyaa tokkotti akka guyyaa lamatti osoo hin taane wanta xixiqqoo guyyaan goonutu walitti hidhamee booda bakka guddaa akka geenyu godha. Kana keessa umriin qaaliin yeroon qaaliin yoo takka dabartee hin deebine yeroo dargaggummaati. Humna kana waan fedhe itti godhuu hin dandeenye. Waan bu'aa qabuttis yoo baasnes yoo waan yeroo fedhii lubbuuti jala haqqisaas nutees lameenittu numa dabarti. Kanaaf yeroo waan dabru kana waan hin dabarre itti goonee itti fayyadamuun dirqama. Kana keessa daldaluun ni danda'ama. Waan biraatis godhuun ni danda'ama. Garuu wanti akka barachuutti beekumsa horachuutti qaalii fi nu fayyadu hin jiru. Kanaaf yeroo dargaggummaa keenyaa kana beekumsaaf silaa bakka laannee hin jira. Kitaaba kanarratti seenaa tokko intala takka jira. Intalti Tireent jedhamti biyya Zimbaabuweeti. Bara 1960moota keessa dhalatte isiin iddoon itti dhalatte baadiyyaadha akkuma hawaasa Oromiyaa keessa jiru kana jechuudha. Hawaasnis abbaa isiitii fi maatii isiillee dabalatee jechuudha. Waa'ee barnootaa hubannoon isaan qaban gabbu'aadha. Ilmi dhiiraa yoo barnoota barate abbaadhaaf warraaf bu'aa buusaa jedhanii waan amanuuf ilma dhiiraa gara barnootaa ni ergan. Garuu isii dubartoota hin ergan. Haa ta'u isiin garuu mana barnootaa obboleessii deemee as deebi'ee obboleessii kanaaf kitaaba waliin osoo lallaaltuu dubbisuu fi barreessuu barte
sammuun isillee cimtu waan taateef jechuudha. Isiin osoo dareen hin deemne obboleessii hadaree deemee dhufurra beekumsa barnootaan cimtu taate. Boodarra barataan kun moggaa mana barnoo obboleessii mana barnootaa dhaqu hojii manaa ni hojjeta, hojii daree garuu hin hojjetu. Barsiisaan ajaa'iba maaliif kun ta'uu danda'e? Jennaan anaa miti obboleettii xiyyaatu naaf hojjeta. Obboleettiin mana barnootaa seentee hin seenne. Samboota xalayaa barreessite abbaa intalatee maaf mana barnootaan galchine jee akka mana barnootaa fidu itti hime. Mucoon barattee barnoota hedduu osoo hin deemin amata 14 geessu. Akkuma aadaa biyya sunii ni kannani horii hedduu fudhatee abbaan ni kannan. Samboota intalti garaa godhattee yeroo amata 18 geessu ilmaan 4 duruun dhalti. Kana jechuun isiif baadha. Kana keessa hirrina nyaataatiif wantoota rakkina baay'eetu ture. Ilmi tokko harmumti illee aannan dhabuu irraa kan ka'e ilmi isii sun duraa du'e. Haaluma kana keessan fi hawaasni intala takka akkaataa itti ilaalu irraa kan ka'e jaarsa isiitii wajjinis walolanii adda ba'anii hiikamtee turte. Samboota ilmaan sadeen kophaa isii guddisaa turte. Jireenya keessa wantoota isii rakkisan hedduu keessa dabarte. Eegas illee eega jireenya kophaa isii jalqabde barnoota gama tokkoon itti deebiteeti barachaa mana dhaabbata tokko keessa hojjechuu turte. Wayi jettuu garuu abjuun isii mul'anni isii hedduu guddaa ture. Gaaf tokko biyya Ameerikaa dhaqee barnoota digriis maastersis PhDs hojjedheetiin hawaasa kiyya kan ilaalcha isaa jijjiiree tees deebi'ee gama barnootaatiin barnootaan guddisaa jettee yaadde. Akkuma isin yaadaa turte sun abjuun isii sun dhugoomee fi carraa warri adii kun dhufanii isii fudhanii biyyaa osuma ilmaan isii qabdu ilmaan isii haadha isii biratti istee deemtee biyyaa alaa baate barnoota isii digriis maastersis PhDs fixee amma doktor dhaabbata trained fayyuu hawaa'ee barnoota irratti hojjetu illee qabdi. Biyya isii sun keessa mana barnoota 250 ol haaromsitee carraa barnootaa dargaggoota dhalaa dhiiroo osoo hin jenne akka baratan gootee jirti. Akkuma addunyaattis biyyoota 5 ol dhaabbanni isii keessatti hojjetan. Isiin ammaaf nama kabajamaa fi nama beekamaadha. Garuu kalees bakki irra turte yeroo ilaallu abdii nama kutachiisa. Keessattuu shamarraniif dubartii takkaaf haala akkasii keessa akkamitti dabartee bakka kana geessee jedhanii nama ajaa'iba. Yeroo isiin abjuu isii kana dura garuu mul'ata isii guddaa kana mana agartee turte isiin. Kana haadha isiitti himtee sammuu haati isii waan ati abjuu agarte kana barreessite xaasaa takka keessa kaayee awwaaleette. Sababa kanaatiif bara 2016 kitaaba tokko barreessitee turte. The girl who buried her dreams in a can jedha. Intala abjuu isii xaasaa keessatti awwaalte. Akka jalaan banne jechuudha. Akka hin daganneef. Akka hin daganneef. Mul'anni isii sun garuu dhugoomee amma kitaaba barreessite jechuudha. Dhalootaaf akka fakkeenya ta'utti jechuudha. Mata dureen kitaaba suniitu dubartii takka shamarree abjuu isii xaasaa keessatti awwaalte jedha. Garuu isiin xaasaa keessas baaftee hojiidhaan qabatamaan dhugaa godhuu dandeessee jirti. Kanaaf dargaggoon har'aa jijjiirama fiduu barbaanne taanaan tokkoffaa waan namoonni hedduun jala deemaniif waa hunda jala fiiguudhaaf qabu. Kophaa ta'uu dandeessa kaayyoo hoggaafatu. Namoonni itti amanuu dhabuu danda'an sirrii miti takka humaa faayidaan qabu jechuu danda'an. Waan namoonni ja'an osoo hin taane waan ati ifiin jettu suntu murteessaa. Sadaffaan beekumsaan utubuu qabna. Afuraffaan abdii muruu hin qabu. Yeroo hunda abdii kutuu hin qabu. Kanarratti kitaabni kun ammallee seenaa tokko fageessitu. Gaaf tokko mootiin biyya tokko namoota 3 kabadii balleessan irratti du'a murteesse. Sadeenuu adabbiin isaanii du'a akka ajjeefamaniif guyyaa ajjechaa yeroo isaanii akka ajjeefamaniif yeroo isaan irratti murteen tun dabruuf deemtu dura carraa dhaamsidhumaa dhaamadhaa jee carraa kanneef. Lameen dura nuti amma ajjeefamuu deemna kanaaf wanni jennu jiru jaanii maatiitti mammaramanii bubbu'anii dhaammatan. Inni sadaffaa garuu mootii kana gaafiin gaafachuu fedhaa. Hayyee gaafadhu jaan. An farda kagoblaa qabu kabalali'uun ji'a 8 keessatti siif hojjedha. Sanbooda adabbiin haan raawwatu garuu ji'a 8 bakka hin jiraadhu carraa naaf kannii jee mooticha. Namoonni achi jiran hundi ajaa'iban. Namtichi akkamitti jaala. Yeroo kana mootichi ati yaada ajaa'ibaa qabda. Ji'a 8 siif kan ji'a 8 ni heddummaata. Ji'a 2 siif kan tole jedha. Yeroo kana hiriyoonni garuu yoo ji'a 2 keessatti farda balali'uu hin hojjenne ati adabbii hamaa adabamta.
bifa hamaadhaan ajjeefamtaa adabbiin akkaataan itti ajjeesullee akka hamaadhaatti ajjeefamtaa jeetu sossodaachisee yeroo kana hiriyoonni lameen isaanii maal jedhan namtichaan ati ammoo akka keenyatti ajjeefamuu sirra wayyu booda akka hamatti ajjeefamuu ni beektaa goblaan fardii silatti goblaan baasu akkamitti waan akkana dubbatu lakkii na dhagaa amma carraa afuriin qaba carraa afur takka ji'a lameen naaf kanname kana keessatti fardii mootichaaf amma jiru ka goblaa itti godhannaan jedhan kun du'uu danda'an lama mootichi siin ajjeese jiru kun du'uu danda'an sadi anummaan akkasitti siin rakkiseen si ajjeese jiru yeroo kiyya geessee du'uu hin danda'an afur immoo maaltu beeka jee akka rabbi yoo fardi kun goblaa baasee barareessa kanaaf abdii hin muru kanaaf dhaloonni kun gufuutu xiqqoo isa qunnamteef haala amma taatee xiqqoo ni mudattuun abdii kutuu hin qaban dhaamsa godhatu. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa qophiin teenya tan marii bunaa gaa akkanatti itti fufaati kan jirtu haasoo yookaan immoo odeeffannoo hedduu namatti tolu dhageeffachuuf illee namatti tolu hedduu asirraa dhageeffachaa kan jiru dargaggeessa beekumsaan guutame jechuun ni dandeenya kitaaba hedduu nama fayyadudha kitaaba kana gaayoonii fakkat jedhaatti hiramee jirate yookaan immoo manoota kitaabaatti ni argamate Iliyaas gaafannaa iddoo akkamitti akka argamuu fi akkamitti argachuu akka dandeessan kabajamtoota hordoftoota keenya mee ammallee turtii teessan nu faana taasisaa ni jenna mee Iliyaas akkami maxxansiisaa kun hammam takka hawaasa biratti dhiyaatee jira hammam takka deemee jira. Kitaabni kun kan eebbifame sabtii dabarteetti sabtuu batana ture eegee eebbifame guyyaa muraasa jechuudha. Kanaaf nutis eebbisuun qofti adeemsi isaa dheeraadha dadhabbii baay'ee qaba. Kanaaf guyyaa eebbifne booda kan raabsina jennee ergamne. Kitaaba kana maxxansaa isaatis lakkoofsi maxxansame baay'ee xiqqaadha. Ispoonsara argachuu fi haalummaan namoota deeggarsa argachuun baay'ee ulfaataa waan tureef koppiin nuti goone muraasa. Suma sun raawwu guyyaa eebbaas hedduu bitame. Kana malees guyyaa sun duraa'u namoonni dhaabbanni ajajatanii fakkeenyaaf dhaabbanni Daarul Fikr jedhamu tokko Finfinneerraa firii 300 firii order godhee duumaanu nuti isaan eebbaan kan inni eebba booda jennee firii lakkoofsaan firii 300 ta'an bitatanii turan. Kana malees hawaasnis guyyaa eebbaa irratti argaman baay'ee bitatan. Haa ta'uti nuti raabsuu ni barbaadna iddoo hunda akka wal ga'u. Kanaaf hanga ammaa magaalaa Dirreedawaa iddoo kanarraa argachuu hin teessan jennee iddoo nuti raabsine hin jiru. Garuu har'a irraa jalqabee iddoowwan nuti kana booda sooshaal miidiyaa irrattis iddoo adda addaa irratti ibsinu argachuu ni danda'ama. Fakkeenyaaf ammaani mana barnootaa itti baradhe mana barnootaa maa jalluuf achitti keessattuu barattoonni hedduun manni barnootaa sun keessa rool moodeelis kan ta'aniif isa dhaloonni biraatti illee akka fakkeenya godhatuuf iddoon tokko boona achi. Kan biraa immoo iddoowwan argachuu danda'an dargaggootaas ta'e ganda adda addaa fuulduraaf kan beeksisnu ta'a jechuudha. Hanga ammaa garuu iddoon nuti raabsine hin jiru. Qophiin teenya sagantaan teenya akkuma maqaa isaatti qophii marii bunaati. Bunaan nurraa ture. Buna dhugaatii haasa'e nagaa namoonni akkuma aadaa Oromootti buna irratti waan baay'ee haasa'u. Hojjaallee ta'u aadaan teenya buna irrattis ni haasa'u. Kanumaa fi afaan irraa asitti irratti haasa'u. Anillee buna ittiin jaalladha. Sa'a malee sitti barataa waan taateef ittiin jaalladha. Barataaf sa'aan qabu teeshinii hoggaa jiru. Suka dulu makan kan baik lagi yo itu me sudah boleh sudah nih ada ganda kan barnoota isa fadha. Haayiskooliin baradhe sagantaa baradhe. Sinbira moo? Yuunivarsiitii Jimmaa. Duraan ogummaa kana feeta? Jalqabuma irraa daa'ima ta'eetiin jira iyyuu dhaggeeffachaa. Sanaan gaarii. Waanumaan fedhuun argadde ani. Itti fufna.
mee gara dhumaatti fidaati jirra gaaf sagantaa teenya Liyaasis ammuma kaleessuma sitti himneeti hararraa haati hangaasii dhufuu dandeesse mee dhumarratti hawaasa kiyyaan kanaan jechuu barbaada ergaa kanaan dabarfachuu barbaada waan jettu naafee waan jettu yoo qabaate. An walumaa galatti ogbarru hawaasni tokko waa barreessuu waa dubbisuu yoo aadaa hin godhanne seenaa hin qabaatu eenyummaa fi guddisuu hin danda'u aartiin diinagdeen siyaasaan guddachuu hin danda'u. Waa barreessuun waan hunda damee hunda akka guddatu godha. Kanaaf dhaloonni kun gara siyaasaan diinagdeen fayyaan xiinsammuun waa hundaan barreessuu akka danda'uuf jalqaba aadaa waa dubbisuu horachuu qaba. Gama bahaa kanaaf jechuun akkuma biyyattiittuu aadaan waa dubbisuu hedduu gabbu'aadha. Garuu gara bahaa kana irra gabbu'aadha jechuu hin dandeenye. Hojjetaan mootummaatis barataanu kan wanni dubbisuuf qormaata. Guyyaa qormaata achi darbe handaa'uutii darbe guyyaa eebbifamu digriidhaan eebbifamu dubbisuu dhabuudhaan waan eebbifamu fakkaata jechuun kana booda yoo dubbiste digriin sigaa fuudhamaa itti gaafatamta waan ja'amu tokko fakkaata. Kanaaf dubbisni immoo hin dhaabbatu bilchinnii fi guddinni sammuu ilma namaa wanti irratti hundaa'u dubbisa beekumsa kun immoo karaan beekumsi itti argannu keessaa tokko dubbisa. Kanaaf dubbisa aadaa haa godhannu hin jaa dhaloonni kun jijjiiramuu qabnu ajannu taanaan tokkoffaadhaatti dubbisa aadaa godhachuu qabna. Kun immoo karaa tokkoon namoota waa barreessanuu jajjabeessuudha. Fuulduraaf kitaabni baay'eetu gurgurama ta'a. Namoonni biraa waa barreessuu fedhan fedhinnaa keessatti immoo namni waa dubbisu waa barreessuudha fedha. Kanaaf ogbarruu Oromoo jajjabeessuudha ta'a jee waan namanuuf tokkoffaadhaatti aadaa kana haa gabbisnu hin jaa. Inni biraa aadaa wantoota akkanaa deeggaruudha jajjabeessuudha. Namni keenya wanta kanarratti waa barreessuu irratti waa dubbisuu irratti wal jajjabeessuu diinagdeedhaanis wanti deeggarsa barbaachisu hundi deeggaruudhaan akka wal cinaa dhaabbannu dhaamsa jenna. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa kan isin hordofaa jirtan qophii teenya tan marii bunaati gaa qophii teenya tan marii bunaatiin gaa irraa akkama daawwachaa turtanitti seenaa babbareeduu fi bu'aa fi bahii jiruuf jireenya keessatti Iliyaas wajjin turtii taasifneeti kan turre akkuma isiniif ibsaa turetti gaa barataan kun yookaan immoo dargaggeessi kun jireenya bu'aa bahii baay'ee keessa dabreeti kan hangaasii ga'uu danda'e keessumaahu aartii afaan Oromoo roga ogbarruu kanaan guddisuudhaaf nama tattaafachaa jirudha. Ogbarruun Oromoo guddisuudhaaf gaafa nama tokko yookaan immoo nama dhuunfaa tokkooti miti kabajamtoota hordoftoota keenya kan hunda keenya laallatu itti gaafatamummaa qabna jeeti yaada nuti hundi roga dandeenye namni tokko barreessuu yooniif dadhabee nama barreessu san deeggaruun dirqama isaati. Ka danda'u immoo dandeettii xiyyeessatti hin baasa jee yookaan immoo waanuma danda'u san cimsachuudhaan ogummaa garagaraatti fudhachuudhaan barreessuu danda'uu qaba. Ogbarruu keenya babal'isuu danda'uu qabna. Kanuma wajjin wal qabsiisee gaa dargaggeessa akkanaa kun deeggaruun gahee uummata Oromoo maraati jeeti kan inni yaadu. Kanaafuu kitaaba kana bitachuu qofa osoo hin taane dubbisuudhaan beekumsa isa keessa jiru gara hojiitti hiikuun nurraa eegamaan ja'a. Anis ergaa gammanumaan kan hin dabarsu nama kana deeggaruu qofa osoo hin taane kadhaa fi gargaarsa osoo hin taane dirqama lammummaatiis kana biraa dabree ogummaan as keessatti wantoonni namoota jajjaboo akkanaatiin barreeffame sammuu keenyaaf nu fayyada waan ta'eef kitaaba ija banaa jiru kana bitannee dubbisuu qabnaan ja'a gammanumaan ergaan hin dabarsu kanuma hamma ammaa yeroo keessan aarsaa gootanii qophii teenya tan marii bunaa hordofa nu faana turuu keessaniif kabajni keenya hedduu guddaadha. Torbaan immoo qophii marii bunaa biraa qabannee kan walitti deebinu ta'a. Torbaan nuun haa ja'u nagaatti.